Way rakkoo Sucuudiidha tan lammiin teenya garte, rakkoon baddaa nu kaafte, gammoojjiittis yoomafte, shurxaan Suudii nu hiite, jireenyaa nu dhiphifte, lammimmaa nu callifte. Way rakkoo Sucuudiidha tan lammiin teenya garte, rakkoon baddaa nu kaafte, gammoojjiittis yoomafte, shurxaan Sucuudii nu hiite, jireenyaa nu dhiphifte, lammimmaa nu callifte. Way rakkoo Sucuudiidha tan lammiin teenya garte, rakkoon baddaa nu kaafte, gammoojjiittis yoomafte, shurxaan Suudii nu hiite, jireenyaa nu dhiphifte, lammimmaa nu callifte. Hoy ahoy hoy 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 hoy. أفتتح كلامي باسم رب الحليم، يا عليم يا حكيم، مفرج الهموم، يا من لا يستشار بالإنسان المظلوم، الذي قد سبق فضله بالنعيم، تفعل ما تشاء يا علي العظيم، أغثنا يا كريم، أكشف عنا الغموم، يا رفيع ارفعنا من ضرنا العموم، يا رفيع المذل ارحمنا يا رحيم، ركوتين بيتا مالي واسف إمامي، ulmamaana hidaadha tasuudii ni gartaami, bartanaaf si waywaatte, imimmaan harcaafatte, moolaa eenyuun nu dhiifte. Way rakkoo Sucuudiidha tan lammiin teenya garte, rakkoon baddaa nu kaafte, gammoojjiittis yoomafte, shurxaan Sucuudii nu hiite, jireenyaa nu dhiphifte, lammimmaa nu callifte. Lammii gabrummaa raafte, biyya isaarraa harcaafte, aalii fi firoottansaa jaalalleen adda baafte, ni qabaa dhabaan baane, gabrummaatti hammaate, jireenyaa fooyyessuudhaaf biyya ollaa filate, sunis waa sanuun geessu sanirraa huwammaatte, miskiinaa rakkoo yaafte, aangootti maraan marte, badii maalee kaaniite, kaan qawween dhabamsiifte, daa'imman beelaan dhumte, dubartiin gudeedamte, lammiitoo bakkayyutti jireenyitti hammaate, dhiittaa mirga namaatiif bakkayyuu saaxilamte, dhiittaa mirga namaatiif bakkayyuu saaxilamte, dhiiromee maal yakkite? Way rakkoo Sucuudiidha tan lammiin teenya garte, rakkoon baddaa nu kaafte, gammoojjiittis yoomafte, shurxaan Suudii nu hiite, jireenyaa nu dhiphifte, lammimmaa nu callifte. Dirqamaa jiruu hiire, lammiitoo addaan guure, haadhaa fi ollaa abbaa ilmaanii addaan jiire, rakkoo lammii Suudiitiif kan biyyaatti siraare, yaa ilmaan Oromoota maaltu si abaare? Hogguu teenya hiraari, nurraa guuti qahhaari, yoo rakkoodha kasiiri takkammoo kana siiri, yoo rakkoodha kasiiri takkammoo kana siiri, takkittiin tullaafannaan tanbir hundi yasiiri, rabbiin keenya daddaabu yaa barii sharrii shaarii, nu caayaa gaarii dhabne, aduudhaaf seenne bahrii, owwasiidha daddabne, baqannee dangargaarii, adda owwa aduudha haa taatu qabriin bahrii, fakkii callee jiramte, lammiin taate birbiiri, fakkii callee jiramte, lammiin taate birbiiri, abbaaf ilmaan wal arkuun sun sadoo tarte duuri, rakkoof manaa baqaate, rakkoonis wajjin baate, ahlatti sanankate, lammiin hoomaa callifte. Rakkoo lammiilee teenyaa tanniidhaa Suudii keessa waan isaan mudatame tammimeetiin tamdhiisa, agarreenis dhageenye, waan garaa nama raasa, tanaasan jeemu dhaafin qabdu lakkoo isa. Tana san jee himu dhaaf hin qabdu lakkooysa. Kaan uleen cafaqaanii kaan beelaatu ajjeesa. Inni kaan dhukkubsate yaratee achi ciisa. Haa isaaf na hunjeeru eenyu haa hima geeysa. Dhukkuban jirre faadhaaf meeqa baate lubbuunsa. Du'uus awwaalchan qabu sariin nyaata du'aasa. Ahwaynuma salphanne lammiin taate qisaasa. Kaan osoo dhagayuutu jira miikkaan rabbaysa. Rakkoo daangaa dabarte tukkan lammii hiraarsa. Qaama dhimmi ilaaluuf awwa hin qaba dhaamsa. Ittillee hin dheereysu irraa hin gaggabaabsa. Rakkoo lammiilee teenya ni gartaa ni dhageeysa. Warri dandeeytii qabdan dhagaa nuuf as deebisa. Harka diinaatii baasa. Way rakkoo Sucuudiidha tan lammiin teenya garte. Rakkoon baddaa nu kaafte gammoojjittis yoo mafte. Shurxaan Suudii nu hiite jireenyaa nu dhiphifte. Lammiin maa nu callifte. Ayyaa biyya too harmee dhalma yaadni sirkadhe. Miraasaaf sinaaf dhiise abbaan irraa dhaladhe. Si keessatti awwaalamu obbaatii yoom dagadhe. Jiraachuu biyya ormaa rakkoof hin filadhe. Si jibbee biyyaan baane harmee too san filadhe. Barsirratti guddadhe biyyee tee gangaladhe. Bishaan kee qulqulluudhaan qaama koo dhidhiqadhe. Tantee tabba fallayyaa golleen keessa taphadhe. Duyda kee diriiraasan wallah hogga yaadadhe. Turizimii qalamoota gadamsaas daddaawwadhe. Imimmaan ija guute sammaraa yoo yaadadhe. Du'een kunnee jiraadhe nagayaan daldaladhe. Biyya rakkoon na baafte shurxaadhaas natti kaafte moolaa eenyuun na dhiifte. Way rakkoo Sucuudiidha tan lammiin teenya garte. Rakkoon baddaa nu kaafte gammoojjittis yoo mafte. Shurxaan Sucuudii nu hiite jireenya nu dhiphifte lammii nu callifte. Yaa Rabbii kiyya gaarii yaa mootii hundaa mootii. Si malee hirkoon qabnu suma yaammanna nuti. Ni gartaa ni dhageeysa rakkoo lammiilee tooti. Jiraachuun nu jabaate nu keeysaa fi alatti. Jiraachuun nu jabaate nu keeysaa fi alatti. Lammiin too adamsamte kun okkaa bineensatti. Kan badii takka hin qabne hidhaadhaan dararamti. Isa kaan gaara keeysa shurxaan shiishkaatti barti. Yaa dhiiroo hanga yoomiitti jiraan akkanatti. Nuti shiishkaa nu baruun kun waan nuuf haaraa miti. Tahullee tasuudeetun gara akkaan nama nyaatti. Hogga akkas nama gootu biyyummaan muslimaati. Hogga akkas nama gootu biyyummaan muslimaati. Lammii rakkoo yayaafte nayti biyya isaanitti. Hayawa akkatti naftu nuufis biiftu ni baati. Dukkantii nu sakaalte guy tokkoon isaa qabdi. Dukkantii nu sakaalte guy tokkoon isaa qabdi. Biiftuun nasrii ni baati. Way rakkoo Sucuudiidha tan lammiin teenya garte. Rakkoon baddaa nu kaafte gammoojjittis yoo mafte. Shurxaan Suudii nu hiite jireenyaa nu dhiphifte. Lammii maa nu callifte. Yoo biyyaa qabna jeetu garuu haala jiruutu. Magarsuu kute dachii geessoytuus firii baatu. Magartee dalageessus karkarroof hin asheettu. Tamdiiftee tamariita ilmaanis jala guutu. Farda koo adamsuudhaaf qorriftee halkan guutu. Horteensi kan baay'eedha dhawaniis wanti hin duutu. Wardiyyaan si hantuuta horaa koo addaan guurtu. Qorichi kee adurree baranaa baane martu. Iyyansii jabeesseenaan tirmadhaaf nu darartu. Akkasiin si eewallee taa'ee wanta yartu. Akkanaan turre kunoo barmisoomaaf abjootu. Yoo kanaan itti buute biitti yoom kamisoomtu. Akkanaan nu harcaafte biyya toorraa na baafte mulaa eenyuun na dhiifte. Way rakkoo Sucuudiidha talammiin teenya garte. Rakkoon baddaa nu qaafte gammoojjittis yoomafte. Shurxaan sootii nu hiite jireenyaa nu dhiphifte. Lammii maa nu callifte. Ahi waan nutti hin suutu nu galaanni rakkoodha. Taantu bartaan daraanii miidhamturra wayyaadha. Hongeedhaan duguugamte gammoojjiin tambaaleedha. Beeyladaan duraa dhumte lakkoofsiisi baay'eedha. Barbaaddee lafaan gartu citaa fi muka jiidha. Bara shantiif hin jenne roobni barkan samiidha. Rabbi nuuf haa milkeessu barteenya ulamaadha. Hundi biyya gammoojjii qumbiinis mal wayyaadha. Bonni itti jabeesse huqqisee beeyladaadha. Isin yaa urjii lafaa du'aa itti jabaadha. Rabbiin sirraa qeebala wallaahi tee daawaadha. Tanaaf mee jajjabaadhu rabbi keetti waywaadhu dhaamsa koonarraa fudhu. Tanaaf mee jajjabaadhu rabbi keetti waywaadhu dhaamsa koonarraa fudhu. Way rakkoo Sucuudiidha talammiin teenya garte. Rakkoon baddaa nu qaafte gammoojjittis yoomafte. Shurxaan sootii nu hiite jireenyaa nu dhiphifte. Lammii maa nu callifte. Way rakkoo Sucuudiidha talammiin teenya garte. Rakkoon baddaa nu qaafte gammoojjittis yoomafte. Shurxaan sootii nu hiite jireenyaa nu dhiphifte. Lammii maa nu callifte.